Qofti buna bitu. Yeroo san beekaa beeki. Dachiin tun hundi jiituudha. Ammoo amantiin hin jirtu dargaa malee. Miskiina wallah. Akkasii beeki. Anaaf akka nama tokkotti guyyaan har'aa jirjiirama bu'uraa ka magaalaa tanarra dhufe yoo ja'ame anaan akkasitti ilaala'an. Jirjiirama amantiidha. Hawaasni gaafa san jiru sun maal akka inni ta'e Rabbumaa beeka. Karaa Gammachiis kana, aanaa Gammachiis ganda Haleelee kanaani Wahaabiin dhufte jedhanii, namni asii kun wadaaja bula, yaa Rabbi balaa sana achuma dhaamsi jee. Akkasii beeki, balaan sun dhufaa beeki. Miskiina wallah. Balaan dhaamuu diddee Shee Abdallaanuu itti dhufee balaan kheyrii taate. Waan magaalaan naannoon Hirnaa kuni akkana yaadaa ture, majliisa Harargee Dhihaa kana qubaterraa majliisa Shee Abdallaa kanaa irra wayyaadha jeetiin yaadaa ture. Silaa Heeydan reefu waan san himuu baatee fedha ture duuba. Ee miskiina wallah. Waan Heeydan hime sun waan nama rifachiisu. Eessa duniyaa gubbaa jira namni qarshii 1000 fudhatee jiraatu? Ee miskiina wallah. Maanaan kun wanni nama agarsiisu, Shee Abdallaan akkuma ulamaa'ii duritti rakkatee cinqamee darasoota keessa taa'a jechuudha ma'anan kanaatu. Maal nyaataa hin beeknu, ka Rabbii waan razzaqe mana keessa yoo gaaza wayii Rabbi mana keessaa baaseef ani hin beeku ta'u. Yoo akkuma Mariyamitti, Yaa Mariyamu annaa laki haadhaa qaalat huwa min cindillaah. Akkuma Mariyam razzaqeetti mana keessa yoo razzaqe sun dalagaa Rabbiiti. Ammoo wanni sun waan nama ceesisuumi. Namni sheekhaa ni qaalawee zabana kana. Sheekha wal jalaa butullee ni jira. Sheekha wal jalaa fuudhullee ni jira. Katabinaa si hima, an dhugaa si hima. Sheekha xiqqoo dachiin itti golombatte wal jalaa halkan butuunis ni jira. Warri Hirnaa majliisa ilmii kana yoo lafatti qabuu barbaaddan guyyaan isaa har'a. Har'a guyyaan isaa. Majliisi dachiin akka bareedde tun, aanaan Xuulloo akkana bareedee tasgabbaawee bareede kun haatti fufuu yoo jenne guyyaan isaa har'a. Lakkii yoo jenne immoo guyyaan isaa har'a. Lachuu har'uma guyyaan tokko. Ani immoo iccitii isinii hima. Sheekha butulleen ni jira. Halkan nama jalaa fuudhuus ni jira. Kitaabni kaas dhufee jira. Dargaggeessi an magaalaa tana beeku eessa kute? Jamaan tawbaa jamaan ni dhume moo numa jira? Ni diigame? Maa ustaan ni diidanii? Eessa kute dargaggeessi sun? Waan dhageettitti hin tolle hime reefu, sheetichi silaa naan maryatee himuutti hin dhiisu waan san. Usneetuma naa fi ati keessuma wal'aanna malee wanni sun akka miidiyaan dhagayamu hin fedhu ture. Waraabamee beek. Eessa jira sheeyni akka jiraatu duniyaa gubbaa? Rabbummaanuu maal namaan jaa? Maal namaan jaa Rabbummaanuu? Biyyi tun Harargee Dhihaa keessaa waa biyya laaftuu mi beek. Ani baadiyyaa fi gabayaa sii beeka. Laga kana asiin ilaa Masalaa beeka. Shanan Dhuugoo. Ee miskiina wallah. Gama kanatti koo hedduun beeyneewu. Lafti tun waa lafa sheeyni keessan rakkatuumi beek. Yoo ganaa isin balaa fiddan malee lafa sheeyni keessan rakkatuumi. Lafa sheeyni keessatti ganda birootii gad tahuu miti. Inshallah guyyaan har'aa guyyaa diiniif tumsinu. Guyyaan har'aa guyyaa diin bira dhaabbannu. Guyyaan har'aa guyyaa diin qubsiifnu. Guyyaa irbuu haarayoomsinu. Guyyaa qubsiinsa haarayoomsinu. Waan bareedduu namni nu dhaggeeffataa jiru hundi waan bareedduu nurraa arguu qaba. Man jahaza gaaziyan faqad gazaa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wayta sheekha bakka kana qubsiifnu, akka qubsumti isaa haarayoomtu goonu, maal hojjetaa jirra ni beeytanii? Magaalaa asii dhaabbatte tana, magaalaa diinta hirna dhaabbatte tana, sawaaba isii share ta'u jira. Wanni Sheekh Abdallaa goone hin jiruu beek. Rabbiif goone nuti waan goone. Ka wajji dalaynu Allah. Karraa sawaaba eeggannus Allah. Magaalaa asii dhaabbatte tana. Magaalaa tana ta asii dhaabbatte. Magaalaan akka isii duniyaa gubbaan jirre. Magaalaa tana keessa dhufnee share bitanne, share. Miskiina wallaahi, akkana beeytii beek, akkana beeytii beek, akka beeytii harkatti kutaaf jee beek, akka beeytii harka kutaaf jee. Share dalagaa jirra. Yoo Shee Abdallaa Bukaarii qaraase, wajji qaraase. Naggadaatuma dukkaana gurguraa, ooyiruu qotaa ta'u ol gad jechaa Bukaarii wajji qaraase. Tirmiizii wajji qaraase. Tafsiira wajji qaraase. Abbaa majlisaatu nuyi jechuudha. Namni har'a darasoota asi qaariyaa baasu, hawaasni kun maaliif waccan? Isin warri dubartii mee sagalee dhaabaa gad. Warri har'a ilmoo ufiiti darasicha ilmaan ufii makee, waan ilmoo isaa qaburraa qoodee carraa barnootaa kenneef, darasicha Oromiyaa adda adda irraa dhufu carraa barnootaa kenneef, scholarship waan jedhan. Ee miskiina wallaahi, amma sii galaa beeyta afaan silaa carraa barnootaa darasicha kanaa kenne. Amata 2, 3, 4, gaafa garii kitaabas bitee fi gaafa garii saamunas bitee fi gaafa garii uffatas biteef. Maal dalagaa jirti haati tun? Nama boru Oromiyaa keessa sheeka ta'u, nama boru imaama ta'u, nama boru qaadii ta'u, nama boru muftii ta'u, nama san tolchaa jirra. Wama xiqqoo tanaan tun carraa barnootaa kennineefi. Gaafa akka Shee Abdallaa kana deemee darasichi kun majliisa dhaabe, haati dhiiraa ta asitti darasicha san qaraasifte sawaabni siidhaa share. Akkuma nama kursirra taa'ee qaraasisu sawaabni siinuma katabamaaf du'u. Warri har'a majliisa lafa qabe Sheekh Abdallaa gadii miti isin. Salfii Sheekh Abdallaa wajji jirtan. من جهز غازيا فقد غزا. Nami nama duulu geggeesse duulee jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nami nama ilmii barsiisu qubsiise akka nama ilmii barsiiseen lakkaawama. Namni darasicha barsiisu san gargaare akka nama ilmii baratu manaa bahee gargaaraman akkasin laalama. Hogga waa dalaynu kana, waan darree takka, waan sadaqaa kolkolawu, sadaqaa mi beek, sadaqaan barbaannu sadaqaa mi, diin dalagaa jirra. Nam tokkollee nu harka cabaa ka miila cabaan jiru kati sadaqan. Shee Abdallah harkaa miila qaba, sadaqaa mi ka kenninu? Nuti diin lafa gad dhaabu jirra. Diin Shee Abdallaa fi mimmas ka Rabbiiti. Shee Abdallaan hoogganaa bakka kanaa ta'e malee, barsiisaa ta'e malee, diin ka Allahati, ka Shee Abdallaatii miti, ka sheeka tokkolleetii miti. Diin ka Rabbiiti, ka Nabi Muhammad nutti hin dhufe sallallahu alaihi wasallam, ka namni nu dura dabre waan qabu kenneefi, lubbuu kenneefi, jiruu fi jireenya kenneef sani. Rabbiinis sanuma, diinis sanuma. Ummataatu sanii miti malee, ummataatu kun dhumee kun bakka bu'e malee, amantiin sanuma. Gizee waa hojjennu, gizee waa kenninu, akka nama Shee Abdallaa waa godhee yoo nama tokko waa godheetiimi. Rabbii jecha goone, diiniif kennine, diiniif goone, deeggarsa diiniif goone, waan nabiin ittiin dhufe itti fufsiisuuf saniif dalayne. Waajiba malee kadhaami, waajiba malee sadaqaami, dirqama amantiiti, amaanaadha. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Amaanaa Rabbi nurra kaaye, amaanaa diini, amaanaa nabii keenyaati. Amaanaa san qubsiisaa jirra malee namaami. Namaa waa godhaan jirru. Diinitti mana jaarre, diinitti bakka goone, diin qubsiifne malee namaami. Dhiiraa fi dubartillee, namni bakka kana jiru xiqqaa guddallee waan kana beekuu qaba. Kaayoodha tun. Namni hirna jiru, aanaa Xuulloo keessa jiru, sheeka tokkicha majliisa qaraasisu yoo dadhabe, takkaa wanni kana hamaan jiru beek. وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. Yoo ulfina wallaaltan, yoo kabajaa wallaale, ummanni ulfina ofirra wallaale, isin jirjiireetin ummata biroo fida jedhu. Garam nu jirjiirta yaa Rabbii keenya? Hin beeynu, karaa olii kana dachiin qonnaan jirti, achitti isin galchinulleen isaa duuba. Miskiina amma sii galaa. Wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum thumma laa yakuunu. Eeybiidha. Aanaa Xuulloo hammana ga'u kan an beeku keessatti sheekha tokkoomi, sheekni 10 illeen aanaa kana waliin ga'u duuba. Sheekni 10 illee, 10 yoo fidan waliin ga'u. Aradda araddatti sheekha fuudha biyyi kun. Irra deebi'aa, galmee teenya haara yoomsinuu, waan har'a raaree tanan wal kaaneef, daqiiqaa tanarraa kaanee waan nama gammachiisu, waan diin gammachiisu, waan Rabbi gammachiisu, waan nabiin irraa gammadu, waan Quraanni irraa gammadu, waan Rabbi irraa gammadu, waan sarraaree tanarratti har'a dalaguu qabna. Waan dabre kaffaaraa godhuu qabna. Warri hirnaa sheekha tokko dadhabee sheeyni keessaa godaanee gurra kanaan dhagahuu danda'u beekiyan. Magaalaan Hirnaa dhumtee irra naa wayya akkasir kolkoloo. Maal ijoollee ijoollee takbiirtu malee haa ta'u waan biroo jaa isin kiishni keessan rabbumaa beeka. Takbiirtu wajaa bee ofirraa isin. Sagalallee dhabdan wallaahi. Mee itti deebi'aa mee. Hin dhageenye. Allahu Akbar. Inshaallah amata 10 booda abbaan biyya tanaa isinii jiru. Akkasii beek. Ama 10 booda abbaan biyyaa isinii. Ama 10 booda namni diinifuu waan kadhatu inshaallah isintu jira inshaallah. Waan bakka kana dhufneef yeroolleen imalaa waan jirtuuf, ani immoo daqiiqaa muraasa isin wajji qaba. Waa ijaan argu fedha, waa gurraan dhaga'uu barbaada. Waa gurraan dhaga'uu barbaada, waa ijaan argu barbaada. Warra Hirnallee har'a maskoota Abiin dhaabbatee kaaddamu wayita argu, Sheekh Abdallaa, inshaallah amaanaa Rabbi si kennine du. Rabbitti si kennine, Rabbii dachii samii qabu, khazna walillaahi khazaa'inu samaawaati wal ardi sani kennina. Sheekh Abdallaa, lal faqra akhsha alayk, aduu har'aa booda rakkoo mana Sheekh Abdallaa rakkoon hin jirtu beek. Maal jettan? Sheekh Abdallaa Rabbitti amaanaa kennan. Miskiinummaa irraa sodaa hin qabnu. Hin sodaatin Sheekh. Miskiinummaa sodaatin. Lal faqra akhsha alayk. Warri Hirnaa biyya barakaa Rabbi isinii haa godhu. Biyya diintu tolchaa bareeddanii jirtan, uf hin beeytanii bareeddanii, bareedumina kana Rabbi isinirraa gad hin deebisin. Warra ulfina kana ofirra beeku Rabbi isin haa taasisu. Kabajaa ittiin bareeddan kana namni magaalaa keessa dabrulleen caayaa bareedaa tokko keessa dabra duuba. Caayaa bareedaa kana Rabbi nurratti haa tursiisu. Asirra dhaabbadheen dhaggeeffadha. Nama magaalaa tanaa shaqaxa xiqqaa tokko, goojjoo mataa jalloota mormaan seenan, amma sii galee miskiina, ta miilan seenaniimi ta mormaan seenanillee asin dhaggeeffadhaarra. Maqaa tokko tokkotti fedhammas wayiifin barbaada. Tokko tokko maqaa barbaada. Yoo asiin diddee karaa sirraa fuudhuun anaaf beekatu. Masii galee aana oowna qaraatan. Masii galee nama goojjoo shaqaxa xixiqqaa tokko ka barmeexaa warra olii fakkaatu qaawan seenullee asirra dhaga'uu qaba har'aan. Salaamu alaikum. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu.